bunni exportiin bunaa toonii 200 gadi kan ture 470 kan ol guddate bara kana immoo sanaa olitti akka guddatu kan eeggamu bu'aa jijjiirama kanaati. Qonnaan bulaan keenya shaayii bira darbee akkamitti akka process godhamu gaafachuutti kan ceesee jijjiirama kana. Qamadii kanaan dura biyya biraatii dhufee irratti gurguramu irraa baasee ofii oomishee akka itti gargaaramu. Gabaa biyya keessaa qonnaan bulaan keenya akka gargaaramu. Kan taasise jijjiirama kanaan dura qamadii biyya biraatti deeggarsaan qotame. Gargaarsa mootummaan biyya sanii godheen qotame. Qonnaan bulaa biyya saniirraa bitamee dhufee asitti immoo sabsiidiin godhameetu doggomameetu magaalatti gurguramaa ture. Kanaan qonnaan bulaa keenya ajjeesaa kan turan. Ammoo qonnaan bulaan keenya oomisha isaarratti gatii madaalaa argatee jira jechuudha. Horsiisee bulaan keenya argatee jira. Qe'ee horsiisee bulaa qe'eerraa godaanamu, qe'eerraa dheeffamu kan ture. Finna kan ijaare jijjiirama kana. Pirojektoota bishaanii, pirojektoota daandii baadiyyaa Oromiyaa hunda walitti hidhan. Baadiyyaa gammoojjii keessatti immoo rakkoo bishaanii kan. Pirojektoota kanaan dura jalqabamanii dhaabbatanii hafan qofa xumuruudhaan rakkoon bishaanii hanga tokko akka salphatu. Margi oomishamee akka kuufamu. Yoo rakkoon dhufe qonnaan bulaan keenya humni dandamachuusaa horsiisee bulaa keenya dandamachuusaa akka guddatu kan godhe jijjiirama kana. Magaalota keenya dugda uummata Oromootti garagalfatanii turan. Jalqaba dugda isaanii cabsee dugda sirriitti sirreesse sana immoo karaa uummata keenya barbaadamuun uummata keenya akka baattu godhamee magaalaan akka sirrattu kan godhe jijjiirama kana. Kanaan dura rakkoo sirna durii keessatti magaalaan iddoo manni keenya itti hidhamu, iddoo manni keenya turjumaana barbaacha itti deemu, warra isa bitan if gabbaratti galchu, sisoo itti muru, malee bakka inni itti misoomu, bakka qeesaa bakka inni itti jiraatu turre, bakka inni itti buqqifamu ture. Har'a garuu bakka qonnaan bulaan keenya itti kabajamu, investimentii itti gaggeessu, magaalonni keenya ta'anii jiru. Kana kan godhe jijjiirama kana. Kanaaf uummata keenya jijjiiramicha qabsaa'ee fidee fi jijjiiramicha immoo dhandhamachaa jiruu fi dhugaadha jijjiirama. Warra immoo jijjiiramichi itti dhufe. Warri immoo jijjiiramichi faayidaa isaanii harkaa buuse. Warri immoo jijjiirama kana keessatti siqneet faayidaa biraa arganna jedhanii jala foqoqaa turan karaan itti cufame iyyaa jiru jijjiiramicha irratti. Iyyan iyyuu malee jijjiiramichi dubatti hin deebi'u. Maaliifii kan uummata keenya waan ta'eef. Lammata ummanni keenya karaa jijjiiramaa karaa ariitii amma keessa galii kana keessaa bahee qaamni biraa hiree irratti argatee fedhiisaa irratti fe'atee qabeenya isaa irraa fayyadamaa gooftaa isarratti ta'ee jiraachuu hin danda'u. Gateettiin uummata keenyaa kana ofirraa buusee jira. Ummanni keenya galmi isaa kana kanaa miti, humni isaa kana ganaa miti. Jijjiiramuu akka danda'u garuu jalqabee jira. Karaan kun karaa eenyumtuu dhaabuu akka hin dandeenye akka ta'e agarsiisee jira. Kanaaf warri jijjiiramichi itti dhufe misooma Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jiruuf maqaa adda addaa kennuudhaaf rakkatu. Humna Oromiyaa fi humna Oromootu hin beekin. Humni Oromiyaa fi humni Oromoo ammayyuu hin tuqamne. Xinnumatti bubbu'aa jirra. Gaafa inisheetivoonni kun hundumtuu kallattii karoorfamanii wal qabatanii deeman. Keessattuu dhaloonni jalaa dhufu dhaloonni bu'uura boruu gaafa iddoo qabachaa dhufu. Galaana hiyyummaa duubattafummaa Oromiyaarraa Itoophiyaarraa gaafa Afrikaarraa xaragee deemu ta'a. Kanaaf warri jijjiiramni kun itti dhufe yoo danda'an kana hubatanii karaa isaanii sirreeffachuu qabu. Kana jala dhaabbachuun garuu
balaaf of saaxiluu ta'a. Uummanni keenya sana keessaa bahee jira. Diinagdeen naannoo keenyaa bu'uurarraan ce'umsa keessa akka galu, qonna akka ce'u gochuudhaaf ammas oomishtummaa irratti caalmatti hojjechuu qabna. Galtee irratti hojjechuu qabna. Qorannoof qo'annoo irratti hojjechuu qabna. Kanaa olitti makaanaayizeeshiniin babal'achuu qaba. Isa gochuudhaaf hundaa ol qusannaan qonnaa uummata keenyaa bal'achuu qaba. Mallaqni qusatamutu irra jiraata, bishaan qusatamutu irra jiraata, qusachuu isarratti hojjechuu qaba. Jijjiiramni kun sadarkaa barbaadamutti akka ce'uuf karaan isaa kana. Jijjiiramni kun pirojektoota daandii, pirojektoota buufata xiyyaaraa, pirojektoota gurguddoo karaa isaa haqeera. Oromiyaa keessa jijjiirama kanaan dura eerpoortii tokko malee maaltu ture? Jimma malee maaltu ture? Ammoo Naqamtee, Dambidolloo, Roobee, Yaabelloo kun xumuramanii jiru. Nageellee Booranaa, Shaakkisoo, Mattuun immoo ijaaramaa jiru. Ji'oota dhufan keessa hin xumuramu. Kana jijjiirama kana godhe. Duroo maal sinii godha jedhamaa ture. Amma maal akka ittiin goonu warri itti fayyadamaa jirtan argaa jirtu jechuudha. Sirni duraa garuu irraan dhorkaa ture. Jijjiirama kanatu kana fide uummata keenyaaf. Magaalonni kanaan dura fuuldurriif duubni isaanii hin beekamne. Magaalaa Adaamaa ilaalu, magaalaa Bishooftuu ilaalu, Shaggaraa ilaalu. Jijjiirama guddaa dhufe. Jimma irratti hojii bal'aan jalqabameera. Roobee irratti jalqabameera. Shaashamanii irratti jalqabameera. Ma'aa fi Naqamtee irratti hojjetamaa jira. Kun gaafa ol qabate Oromiyaan giddugaloota hedduu qabaatti. Diinagdeen magaalaa guddaatu uumamaa jira. Shaggar hundaa'uu isaatiin dura magaalaa Shaggar irraa galiin naannoo san irraa nu argachaa turre biiliyoona 5 fi isaa gadi ture. Har'oo ji'a ja'aan kana qofatti biiliyoona 20 ol kan sassaabame Shaggar irraa. Joottan dhufan kana da'oo daballee hojjenne biiliyoona 40 ol hin galle. Kun kan godhame afaan saamichaa irraa fuudhameeti. Kanaaf uummata keenyaaf Shaggar tarsiimaadha. Diinota keenyaaf Shaggar rakkoodha. Halkanii guyyaa maqaa magaalaa Shaggar xureessuudhaaf rakkachaa oolu. Maqaa xuraa'uu miti maqaadhaa ol ta'e waan ta'eef kara deemaan hundi waan haasa'eef waan xuraa'uu miti Shaggar. Giddugala waa hunda nuuf to'atudha Shaggar. Kanaan dura abbaan barbaade akka barbaadeetti lafa Shaggar gochaa waan tureef ammas isumatu barbaadama. Kanaan dura koo amma erga hundeessine inventarii yeroo gaggeessinu sirna kanaan dura ture keessatti namni tokko amma kaadaastara keessa yeroo galchinu lafa 103 ol kan fudhatee jira namni tokko. Namni kun yoo Shaggarri arrabsaa oole maraachaa oole dhugaa qaba. Lafa maqaa investimentii axiramaa ture hunda xaragamee kan karaatti gale. Ijaarsa seera alaa kanaan dura gaggeeffamaa ture hunda diigamee ijaarsa seera alaa Shaggar keessatti hin danda'amu kan jedhamu ergaan kan akka darbu kan godhame. Kana jijjiirama kanatu hojjete. Kabajamaa caffee kanatu hojjete. Shaggar dhimma murteessaadhaa, dhimma tarsiimaadhaa kan jennuuf kanaaf. Waggoottan 20 dhufu walumaa nagara Shaggar maal akka ta'u. Bishooftuun Adaamaan keessattuu gadaan kun maal akka ta'u waliin laala. Giddugala diinagdee Afrikaa ta'a. Kun yaadamee tarsiimoodhaan hoogganamaa jira. Eessarraa jijjiirame kun? Iddoo Oromoon itti adamsamaa ture magaalaa dhimma jedhu sanadha kan garagalfamee magaalaa namni keenya keessatti magaaloomu, mootummaan keenya keessatti magaaloomu, lafti keenya nuuf jecha magaaloomu akka ta'u kan taasifame jecha.
kan jijjiirama kana kan godhe. Keessattuu Shaggar, Bishooftuu, Adaamaa, Shaashamannee, Naqamti, Jimmaa, Roobee fi Maayaan magaalota tarsiimoodha. Magaalonni isa kaanoo akkuma akka isaaniitti hin guddatu. Akkuma biyyi guddatetti waliin guddatu. Isaan kanoo karoorsinee guddisuu qabna. Karooraan itti yaadnee tokkoon tokkoo ishii mukti dhaabbattu hundi yaadamtee hojjetamutu irra jiraata. Kaanis godhamuu qabu. Isaan kun garuu murteessota. Hunda fudhatanii kan ba'anidha. Kana gochuudhaan waggaa 100 ol magaalaa faallaa saba keenyaa ijaaramaa ture sana akka duddi isaa cabee sirratee kan saba keenyaa akka ta'u kan taasifame jechaadha. Jijjiiramichi kana jaalleewwan. Kana keessatti galiin tokkoon tokkoo namaa akka guddatu. Tokkoon tokkoo namaa humni isaa akka dagaagu. Waanti hojjetamu hundumtuu immoo uummata keenya giddu galeessa akka godhatu gama dinagdeetiin xiyyeeffatamee hojjetamaa jira jechuudha. Hireen tokko kan murtaa'u kanaan humna gochuu dinagdee qabaachuudhaan abbaan biyyummaa tokko kan mirkanaa'u kanaan waraqaa irratti waan barreeffame qofaan miti. Eenyutu maal gochuu danda'aadha dinagdeedha kan murteessu. Kanaaf hojiin dinagdee irratti hojjennu waggoottan darban dhufan jabaannee akkaatuma amma jalqabne kanaan paartiin keenya filatamee yoo itti fufa ta'e mootummaan filannoo kana booda ijaaramu qixa kanaan jabaatee wantoota bu'uuraa amma kaaman kana irratti dinagdee irratti jabaannee hojjenne uummata keenya sadarkaa olaanaatti ceesisna jechuudha. Sadarkaa olaanaatti ceesifna. Sadarkaa olaanaatti ceesifna. Kana yoo goone dirree qabsichaa jijjiirra. Bakkuma kaleessaa turree'u diinni keenya achumatti nutti deddeebi'aa oola. Inni lammaffaan dirree qabsoo keenya kan itti jijjiirru barnoota fi teekinooloojiidha. Jijjiirama kana dura dhaabbileen barnoota Oromiyaa keessa turan naannoo 16,000 turan. Amma 36,000 ol naannoo 37,000 siqaa jiru. Keessattuu manneen barnoota bu'uura boruu 19,000 ol amma hojiirra jiran waliigala kan ijaarame 20,000tti darbee jira. Kun lafa qabatee dhaloonni keessattuu dakaa dhufu dhaloonni bu'uura boruu jennu kun barnoota idileen duraa akka argatu gochuudhaan dhimmi barreessuuf dubbisuu bu'uura irraa akka hiikamu gochuudhaan dhimmi barreessuuf dubbisuu bu'uura irraa hiikuu qofa osoo hin taane daa'imman kun sammuun isaanii dagaagee akka guddatan nyaata madaalawaa akka qabaatan iddoo turtii iddoo taphaa akka qabaatan sammuu gabbatee akka qabaatan xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Dhaloota amma jiru kana caalu akka qophaa'u xiyyeeffatamee hojjetamaa jira. Qalbiin biizinasii saba keenya keessa amma yoonaa jiruu fi sabni keenya dinagdeedhaan ce'uudhaaf kan isa barbaachisu waliin gitu. Kanaafoo daa'imman kutaa tokkorraa kaasanii dhaweessummaa yookaan interprenershippii akka baratan kid interprenershippii akka baratan godhamaa jira. Dinagdee dhaloota dinagdeedhaan yaadu dakaa jalqabnee uumaa jirra. Amma barnoota keenya irratti kan kutaa olii jiran bultii addaa irratti bu'aawwan tokko tokko argamaa jiru dhugaadha. Garuu dakaa waan hamaatu itti dhufaa jira. Amma warri isuma xixiqqaa argan kanaan kan warri waccan tokko tokko jiru. Galaana hamaa dakaa jallisnee itti fidaa jira. Galaana hiyyummaa Oromiyaa irraa fuudhee balleessu. Galaana dubartoota Oromiyaa irraa balleessu. Galaana badhaadhina hunda galeessa ta'e sadarkaa maatiitti Oromiyaa keessatti dhugoomsu. Galaana biizinasii fi investimentiin akka bal'atu godhu. Galaana ogummaa qabaatee ogummaa ga'umsa qabu horatee ogummaa saniin dhaloota sadarkaa olaanaatti ceesisu.
sanatu dakaa qophaa'aa fi jira.